amman tana jaartii ulfa garaa ji'a 8 garaa qabdu haati isaa mana qorqorroo san keessatti akka ilmoon intaltii sii deessuun ba'e hin feene mana sii galchite. Inni ammoo maal barbaada akka intaltii isii tuni jaartiin isaa gaafanee fi deesse booda mana isaa kana galtuuf tiktaak irra dhufee waan rabbi isaa kanne funaannatee duraan ka ni beektan. Darasaan hundinuu darasaan laal darasaa baadiyyaati fi darasaa magaalaatti jira. Darasoonni magaalaa keessa galu warra intarneeta fayyadamu gariin ilmaan namaa diiyaaspooraa kana keessaa qaraayisee maallaqa harkataa gariin ammoo iimoorraa qaraayisee waa harkata. Bakki bayaan amma iimoorraa darbanii miti maaliin mana kana fixata gama tiktaak dhufee jechuudha. Amma waggaa gama tiktaak kana dhufe nuti hin agarru jara keenya nuti darasoota dambeeynu isaan ammoo wal beekan warri koomantiidhaan dhufee isa arrabsu akka jiru darasoota warra magaalaa kana jechuudha. Darasoota kan jiru dhiifa manaa godhaa hunda wali qabaan jiru darasoota magaalaati. Warra akka tafakkurii fi warra akka falmataa kana fa'aa jechuun si galee. Amma rakkoon guddoon jirtu wanni maama bayaan amma keessaa dhibbumaa dhibbattuu keessaa utaalchise inni rakkoo dhuunfaatillee qabaachuu danda'a. Amma dura kooyina kuma dhibbata akka waliin qabneef nuti mana wayii takka keessatti san qofaa miti. Amma sabboo namni biraatillee leenca afurii fi giiftii guddoo wajjiini maallaqa kana beekni inni waliin qabu jiruuf mana kanaan mana finishingi irra jira man isaa ammallee geema qabatee jira. Isaani warri haadha faaxeetii wajjin geema taphachuun hafartee jirta shaadaa qabadhu jee gurbaa namaa akka inni muuziqatti illee dabroorri godhe isaani. Ammallee deebi'anii tiktaak isaa hoggaa jalaa guban maallaqa dilisanii wajjin maallaqni san beeku har'a osoo keessaa baafatee wayii godhaafi wanni amma isaa waliin guban jechuudha. Isaan imaama bayaallee calloodha gurbaan namaa humaata kan taane si galee. Kara jimaatiin haa dhuftuu ajandaan isaan godhatanii jiran ammas boobatan duraan laale ustaazam zaa wajjin bar waa'ee kanarratti xiqqishoo mormii bar dorgommii isaan jidduu ture miti dhiyoo tana boobatan ustaazam zumaa wajjiinuu deebi'ee geema taphatee gassi isaa irratti argamuun akka waan inni darasaa Hamzaa tahee si galee akkasitti dhiheessaniiti. Amma Hamzaa sheejaabi jechuu biyya teenya keessa maal godhanii jiran beektanii? Akka waan duraan amma Ahbaash maarree jaanii irraa nama dhorkan takka nagarre Hamzaa sheejaabi akkasitti irra itti faradamee jira biyya keessatti akka waan Hamzaan kun nagarre nama jallataa jallisaa ta'ee jiru biyya keessatti jechuudha darasootaan. So maa bayaanii akka nama tokkootitti wanni jiraachuu dhorkaniif jirri kuni takkaffaa hinaaffaadha. Lammaffaa ammoo akka waan aqiidaa wajjiin wal qabsiisanii jibbannaa Hamzaa sheejaabi irraa qabaniif inni Hamzaa wajjiin geema taphachuun Hamzaa bira mul'achuun darankumaa akka waan maama bayaan bakka aqiidaa jijjiirratee mee namni yoo fedhe aqiidaa jijjiirratu yoo fedhe amantii waa jijjiirratu wanni kun dhimma dhuunfaatii bar waan nama maama bayaan amantii islaamaa bakka hin bu'u maama bayaan musliima si galee amantiin islaamaa always rakkoon qabdu nama muslimaatiin rakkoo qaba malee yoo qabaates akkasii akkasii miti. Akkasi gurme irra jirtaatti foofu. Yaa ibsaa dubbachuu jira neetworkii qabu jira taataaf godha. Yaa. Isa yaada kee kanaan sii qabbisaa. Dubbilee sirraan fuudhuu yaada keetii sii qabbisa. Qabaa jira neetworkii jaalibsaa. Mee sirreeffadhu hanga dandeessu. Okey, waan akka qabe gurmee isaatti fufi. Okey, amma bareeda. Dubbadhu ammoo. Okey, yoo bareedaa ta'e. Laal gurmee isaan jawwaala mucaan wanni gurmee isaan jeetuun dhibbaa dubbadhuga wanni falmataan jawwaala keessa laaluuf jawwaala irraa fuudhe lakkoo isa Hamzaa sheejjaabir wassaappii Hamzaa sheejjaabir feesbuuk Hamzaa sheejjaabir laal namni isaan irraa eegan laal Hamzaa sheejjaabir qabadda mee Hamzaa sheejjaabir amaara moo kiristaana moo boo'achi qabi mee nurraatii seechina irraa qabi naal kus ummata gabbuuta asirraa gabbuuta beek namni isaan irraa eegan Hamzaa sheejjaabir obboleessa Hamzaa sheejjaabir obboleessa isaatii bara. Hay Hamzaa sheejjaabir irraa isa eegdee dandeessa biraazar. Hamzaa sheejjaabir ilma isaati obboleessa isaati waan fedhe wajjin haasa'uu danda'a waan fedhe wajjin mari'achuu danda'a fedhe wajjin kiristaanaa haa ta'anii fedhe wajjin yahudaa haa ta'anii fedhe wajjin haa kabaranii Hamzaa wajjin Hamzaa sheejjaabir wajjin minaa hin haasa'u maaltu si galcha. Hay lakkoofsa Hamzaa qabdaa biraan miseenjara Hamzaa akkisi barbaannaa Hamzaa kanas godhu jira fariiqa Hamzaa san qabachuu deemta shaada Hamzaa qabachuu deemta Hamzaatu kanatti asirra baasee kanas godha Hamzaa dhageessa Hamzaa yoo dhageewu faayidaa'u
maal abbaa keessanii fiddan duba kana pointiin jirtu bakka tana qabaddaa ummata dhugaan jirtu tana gurmeessaa waan sirrii dubbate itti fufi gurmeessaa. Yaa akkasii wanni amma telefoonuma sanuu bar fiigaa dhaqee mana san keessaa wanni dhaqanii fuudhanii waan biraatii miti bar telefoona samsiingii fayyadama bayan iPhone hin fayyadamu samsiingiin kun hoggaanii fi gaman wali qabdee paatarnuma tanaa cabsitee banuu dandeessa isaan kana cabsaniiti akka waanuma ifi maama bayaan keessaa utaalchisan tana Hamza irra deebisanii laalaa kunoo ajandaa Hamzaadhaa wajjin ka Hamzaadhaa tokkana ajandaa uumi je'eeni sigale tanaaf akkana godhachaa jira Hamzaadhaa tokkana godhee akkana goonaa jaaniiti Hamza irra deebisuudhaaf wanni telefoona dhaqanii fuudhan pilaanaan dhaqan malee bara kanatti miti maaliif TikTok kana yoo irra guban akka maama bayaan keessaa utaalu ni beekan maama bayaan kun duraanis inni xiqqisho rakkoo ni qaba rakkoo mataa oowwinaa ni agartan isin ni dafee aara sigale hogguma namaa wajjin bar mormii godhuu ammaan tana yaa hogguma inni namaa wajjin bar amma muraajaa godhuu maama bayaan xiqqisho ni oowwa sigale waan kana beekaniifi yoo TikTok irra gubne akkana tahaa jaanii waan eeganii jiran jechuu sigale sadarkaa kanarraan isa gaan wanni amma isaan godhantun hundinuu pilaanaanii ammallee jira keenya dhageeffadha darasoonni kuni laal magaalaa keessa warra jiraatu kuni gariin mana abbaa qabeenyaa jiran gariin bakka warra aangootaa jiran bakki isaan galan bakki isaan irraa nyaatanii dhugan jechuu si galee tanaafichi isaan akka ganda keessatti xiqqisho dhageettii nama sagalee qabu ni qaban nama aangoo qabu mana nama aangoo qabuutii fi mana ulamaayitii fi mana sheekottii waan jiraniif jecha si galee wanta isaanii kana fayyadamaniiti maa bayaanarraan tana gamasiin fidanii hidhaa naqan amma isin galtee miti wallaahi cubbuu irratti dalagan ammallee maama bayaan geema kana qabateeti maallaqa kana arkatee mana kana irraa fixataadha ammaan tana warri akkana isatti shira kana yaate murna muraasa takka murni muraasni kun ammoo darasooteef jalaa qaban akkaataan TikTok isaa itti gubanilleen barreeffatanii qopheeffatanii habarreesse falmataa kana imoo irratti darasoosa isaaniitti erganii warra qaraasoo bakka takka riipoortii irra godhan nama 100 meeqaan zaa 24 osoon keenya keessatti TikTok irra guban ammoo maa bayaawwanni isa aarse takkaffaa TikTok isaa dhabuu lammaffaa ammoo maallaqa dila san keessatti TikTok keessa walii qabu jiru san keessa ambaafanne bara maa bayaan maallaqa isaa amma bayaan inni hawwiisaa maali maallaqa kanallee walii qabatee gargaarsa namoonni isaa godhan kanallee walii qabatee geema kana taphatee jechuudha bar geemallee nuti nurraachi dheereessennaan didee maaliifi Ramadaana as deemu jira jaartiidhaan mallee waggaa olmaa baate mana galfachuu fadha tanaaf jecha awwaan kana keessanatti himeetiin okkee hayyee taphadhu jeeni si galee guyyaa san irra dhiifata nama hedduutti illee dubbatee jira keessaan ammoo wanni guddaan isaa akkana godhe isaan akkana godhaa jiru hinaaffaa isaa qaban qofa si galee yoo dandeeyan isaan ni beektaa ummata dachii isaatii fi mana isaa sanuu dhaqee diiguu ni beektaa jarri umma kan isa godhaa jiru kun warri isa jalaa hafuu danda'u miti ammoo ummanni Oromoodhaa maa bayaan miskiinaa wallaahi amantiin tasaati iimaanne kasaati dhimma dhuunfaa isaati namni inni jallisu jiru hin jiru maa bayaan geema gua namaa wajji taphatu wanni inni godhaa jiru publikii bar waan dhooysa godhu jiru tokko wii qaba shirrii inni namarra dalagu jiru tokko illee nu hin jiru sagalee taanee fi haabaaf nu gurbaa kana warii keessaan nama beektanillee nama dubbisaa gurbaa kanii dhaabaasa ammoo namni tokko oggaa istireesa jaartiin dhala dhiyaattee mana irraan dhumanne isaa inkama galiit bakka takka irraa hin qabu si galee deemee as gubbaa xaxabatee bar maama bayaan bari bara TikTok kanarra yoo gartan bar giiftii bar namaan kan nu barinni waan harkatu kan waluma qabachuu jira si galee arraba meeqaan harkadhee jee anamma wallaahi amma waa hedduu dubbachuun fadhu ammoo laakiin shirri kun shira qindaawee darasoonni duraan inni imoo wajjin qaraasisan irra dalaganii malee waan akkanatti inni lafaa kee amantii sadarkaa tanarra warri isaan geesse isa ammoo namni waggaa istirasa fuudhee namootatu hafarasii galee ammoo warri hafarsiisee isaanumaa antanumaan jaa galatoomaa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama gurguddaa dhufee jira, sorry. Silaa waan